waan gaarii fakkaachuu danda'a qawweedha kan ganda keessa deemuun garuu qabsoon duwwaa deebisa qabsoon yeroo amma kan danbitoolloo fi leekaa fi qeellam keessa qawwee qabannee shirri shirri goonuu miti diina oromiyaa dirreen falmaa amma oromiyaa keessa miti infaak dirreen falmaa amma finfinnee keessa iyyuu miti finfinnee keessa iyyuu mo'annee baafnee jiru dirreen falmaa amma maqalee fi jijjiga keessa. Isaan naannoo maqaletti wal jaarratanii nu haleelu deeman san uummata Tigraayii isaan addaan baasuudhaan mo'achuu danda'uudha nu barbaachisa. That's strategic. Osoo isaan achitti maqaletti uummata keessaa baasuu dandeenyu harki isaanii dheeratee Oromiyaa keessatti akka deebi'u, Mooyyeeletti akka deebi'u, Gimbiitti akka deebi'u, Shaashamannetti akka deebi'u yoo kagoo taate it is serious strategic blunder. Qabsoota namni waan miidhu kanaafi gama keenyanis dogongora guddaatu mul'ataa jira. Torbaan dabree warri abaashanee waraana dhaabnee irraa jedhan waan bareeda waan jabaachuu qabu har'aaf kaleemmoo waan yaada jijjiiru kan argaa jiru. Look tapha akkanaa kana dhiisuu qabu obbidiyoolleen tapha dhiisuu danda'uu dhaqabdi akka mootummaatti akka godhuu qaban waan tokko akkan dogongora waraanni biyyaatis taatee poolisiin nagaa biyyaa eegsisuu mirgaaf dirgama qaban. Mirgaaf dirqama kanammoo of eeggannoodhaan deemuu danda'uudha qaban yeroo ammatti furmaanni waraanaa dhufuu hin danda'u warra waraanaan sochoona jennuunis dhiisaa gama waraanaatiin illee obsaa jechuudha barbaachisaa furmaanni amma kan jiru oromoo kan baasu dirree siyaasaa irratti walitti dhiyaatanii waliin mari'atanii gara filannootti deemuudhatu barbaachisa abbaanaan deeggarsa uummataatiin qaba nammoo adda jehu san keessatti seenuu danda'uudha qaba yeroo ammatti oppidiyoonis qawwee yoo keessa taate. Dimokiraasii waan sodaattuuf murni biraallee qawwee yoo ka'e taate dimokiraasii waan sodaattuuf uummata oromootiif kabajaa waan hin qabneef uummata oromoo namni kabaju har'a qawweetti hin rarra'u namni uummata oromoo kabaju jijjiirama uummanni oromoo opiniyoon wayyaanee wajjin dhaabattee uummata kana rukutaa turte dhaabbileen siyaasaa biraa biyya biraatti baqatanii nagaa hin jiraachaa turan uummanni kun ofiif fincilee wayyaanee jilbiifachiisee. Taayitaa opiniyootti kennee warra kaanis koottaa galaati wal dorgomaa nu bulchaa jiran uummata kanaaf kabajaan isaan malu qawweedhaan ganda keessa deemanii jeequ miti yookiin immoo televizyiinan bayanii akka jeneraaltichii fi lammaan fa'aa godhaa jiran kanatti itti dhaadachuu miti. Wanni hoggansa lamma irraa isoonni eeyinu abiyyi irraa isoonni eeyinu hoggantoota murnoota siyaasaatirraa wanni eeyinu walitti dhaadachuu ulee caccabduu fuudhanii wal doorsisuu osoo hin taane dirree siyaasaatirratti. Arapheeza irra dhufanii waliin falmanii waliin mari'atanii gara filannootti deemutu san irraa eegama malee wal lolanii uummata isaan asii waan hin jirre irratti humna hin jirre wal agarsiisanii jidduun uummanni keenya miidhama osoo isaan wal qaqqabanii immoo alagaa waan tan harkaa fuudhee hamba kolfaa isaan godha. Bara 1991 akkas taane bara 1975 akkas taane ammallee waan fafaa waan qaanyii kana nutti deebisuudhaaf deemanii kanammoo callifnee waan laallu miti humna dhaggeettii qabnuun. Uummata keenya gorsuu fi dammaqsuu itti fufuu qabna jechuudha.